Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuhu. Obboleeyyan kiyya qaalii kabajamoo, yoo ka dandeessu tahee baatii Shacbaan tana soomani. Baatiin Shacbaan nabiyyi Rabbii sallallahu alaihi wasallam ka akkaan soomanu tahe, hattaa hamma nabiyyi Rabbii sallallahu alaihi wasallam irra guddaa soomanaa baatii Shacbaan tana soomanaa ture. Riwaayaan gariin guutuu soomanii jetti, walaakin guutuu odoon tahin nabiyyi Rabbii sallallahu alaihi wasallam irra guddaa baatii tanaa soomanaa ture. Ergamaa Rabbii sallallahu alaihi wasallam gaafataniiti, "Yaa nabiyyi Rabbii, irra hedduu ka akkaan soomantu baatii Shacbaan tanarra hin jiru, maaliif akkana soomanta?" jedhanii gaafannaanii, nabiyyi Rabbii sallallahu alaihi wasallam deebisaa deebiseef: "Baatiin tuni baatii Rajabii fi Ramadaana jidduu, baatii Shacbaan irra hedduun namaa kan keessatti dagamu yookaa irraanfatu, dalagaa kheyrii yookaa dalagaa gaggaarii dalaguu irraanfatu. Ammallee baatiin tuni baatii hojiin Rabbi biratti ol fuudhamu, hojiin gaggaariin cufti jechuudha. Ana afaanii soomana qabu akka hojiin kiyya ol fuudhamu hin jaaladhaa," jee. Obboleeyyan kiyya qaalii kabajamoo, dalagaan gaggaariin cuftii ta torbaanii guyyaa Khamisaatii fi guyyaa Isniinaa Rabbi irratti fidamti. Ta amataa garuu baatii Shacbaan tana keessatti ol fuudhama. Rabbi irra fidama. Yoonii fi akka Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa hojii kee gaggaarii sii afaanii soomana qabu akka Rabbi irra fidamu yoo ka jaalattu tahe, akka nabiyyi Rabbii sallallahu alaihi wasallam soomanutti soomani. Baatii tana guyyaa takkarraa ilaa hamma guyyaa 15 soomani. Sanii ol nama aadaa godhateef malee hin ajajamu. Nama aadaa godhatee yeroo kaan aadaaf guyyaa Khamisaatii fi guyyaa Isniinaa soomanuu haa soomanu. Nama kaaniif garuu ilaa guyyaa 15 haa soomanu, sanii ol hin soomananii ja'an ulamaa'iin. Akkuma sanitti hadiisa birootti illee akkana ja'a nabiyyiin Rabbii sallallahu alaihi wasallam: ilaa guyyaa 15 soomanaa ja'a. Obboleeyyan kiyya qaalii kabajamoo, baatiin tuni baatii Qur'aana keessatti qara'an, baatii zikrii keessatti godhan, baatii khayrii, baatii Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa keessatti namaaf araaramu, baatii Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa ilma namaa cufaafuu guyyaa 15ffaa jechuudha. Baatii tana guyyaa 15ffaa, halkan isa halkan 15ffaa jechuudha. Rabbiin ilma namaa cufaafuu ni araaramaaf. Nama gartee shirkii godhee, nama Rabbitti gartee qindeessu, nama kaafiraa yookaan nama mushrikaatiif ifii nama rahima mure, akkuma sanitti nama wal lole walitti hin araaramin. Ummata kanaaf malee Rabbiin warra dachii jiru cufaaf jechuudha ni araaramaaf. Kanaaf baatiin tun baatii guddoodha. Baatii araaramaatii, baatii khayrii keessatti dalagan, baatii Qur'aana, baatii zikrii, baatii soomanaati, keessattuu soomana jechuu. Yoo ati nabiyyi Rabbii sallallahu alaihi wasallam nin hordofaa, sunnaa isaatiin hordofa yoo ka jettu tahe, nabiyyi Rabbii irra guddaa baatii tanaa soomanuu ture. Tanaaf atiis soomani. Ilaa guyyaa 15 garuu. Ilaa guyyaa 15 soomani yoo ka dandeessu tahe jechuudha. Namni qadaa qabdu qadaa kee odoo soomanni baatiin Ramadaanaa sitti hin dhufin qadaa kee kafali. Namni nazriin sirra jirtuus nazrii kee kafali. Soomanni liqiidha. Liqii Rabbiiti. Liqii Rabbii kana odoonii fi baatiin Ramadaanaa sitti hin dhufne kafali. Baatiin Ramadaanaa as dhufaa jira. Baatii Ramadaanaa kana osoo sitti hin dhufne namni hagamii hagam ka baatii Ramadaanaa kana hin dhaqqabne. "Yaa Rabbi, baatii Ramadaanaa kana na dhaqqabsiisi," jedhii du'aa'ii godhadhu. Obboleeyyan keetiifis du'aa'ii godhi. Hagamii hagam namni ka dabre, ka amma hin jirre, ka amma dabre si wajji soomanaa jiru ture, ka ammaan tana garuu si bira hin jirre, ka si wajji hin soomanne, ati ka dachii gubbaa jirtu, ka inni qabrii keessa jiru hagamii hagam. Obboleeyyan kiyya qaalii kabajamoo, san cufa yaadadhu. Rabbii keetiif galata galchi. Ati ammallee Rabbiif sujuudaa jirta, Rabbiif soomanaa jirta, Rabbiif sadaqachaa jirta, Rabbiif ibaadaa godhaa jirta, Rabbiif waa hunda godhaa jirta, khayrii dalagachaa jirta. Tanaaf jecha khayrii tanaaf alhamdulillah jee Rabbii kee galatoonfadhu. Khayriin tun ammallee sin dabarree, carraan sin dabrin, soomani yoo ka dandeessu ta'e jechuudha. Insha Allah baatii Ramadaanaa kana warra dhaqqabee, warra soomanee, baatii Shacbaan tana keessatti illee soomanee, baatii Ramadaanallee soomanee khayrii argatee, Rabbiin dacha dachaa isaanii.